kan itti fufu ta'uu beeksisanii jiru. Haaluma kanaan jaarmiyaan dambalii humna qeerroo bilisummaa Oromoo hanga ammaatti marsa 11ffaa woboo deeggaree ture. Ammas gumaacha isaanii marsa 12ffaa itti fufuun jaarmiyaan dambalii humna qeerroo bilisummaa Oromoo biyya Jabuutii, Somaaliilaand, Puntland, Ameerikaa, Oomaanii fi Saawud Arabiyaa irraa walitti dhufuun tinnisa woboo godhanii jiru. Marsa 12ffaa kanatti jaarmiyaan kun birrii 600 fi 45 fi 300 woboo deeggaree jira. Ammas murtee hooggantootaa fi koree hojii gaggeessituu jaarmiyaa kanaatiin marsa 13ffaa itti fufee hojii irra jira. Hanga sirna naftanyaa qawween ofirraa buqqifnee biyya keenya irratti abbaa taanutti woboo cinaa dhaabbachuu itti fufu. Injifannoon uummata Oromootiif koree hojii raawwachiiftuu jaarmiyaa dambalii humna qeerroo bilisummaa Oromoo irraa jechuun gumaacha isaanii kan itti fufan ta'uu ibsanii jiru. Jechuun gabaasa jajaa olaanaan dhaabaa woboo irratti biyyoolessa Oromiyaa qaqqabsiisaniin beekuun danda'ameeti jira. Nutis galanni keessan bilisummaa Oromoo haa ta'u ittiin jan horaa bulaa deebanaa injifannoon uummata Oromoo